Fatooteen oduutiin jalqabaanii humnoonni TPLF meeshaa waraanaa jabaa Madfi jedhamu naannoo magaal Dasee iddoo shan buusuun lubbuun nama darbu kantiibaa magaal Dasee obbo Abeebee Garba Masqal BBC'tti hima. Namoonni miidhaman namoota nagaa ta'uu hima. በዛሬው ዕለት አምስት አካባቢዎች ላይ መድፍ የጣለበት ሁኔታ አለ። Humni shororkeessaa kun bakkeewwan shan irratti madfii darbateera. Keessumaa namoota kaaba walloorraa buqqaanii dhufanii deeggarsa fudhatan irrattidha. Namoota nagaa sadii irra miidhaan ga'eera. Tokko du'ee lama madaa'aniiru. Bakka biraa akkasuma darbatee nama tokko irra miidhaan ga'ee jira. Humni kun lubbuurra miidhaa guddaa geessaa ture. Amma immoo magaala keenya jeeqaa jira. Har'a immoo Faannoon Gondar, Dasee fi Goojjam irraa magaala keenyatti argamanii simatamaniiru. Gara adda waraanaas deemuun itti makamuuf jedhu. Uummanni ololaan osoo hin nahiin tasgabbaa'anii akka turan dubbataa turan. Uummanni magaalichaa irra caalaan sodaa malee socho'aa jiru. Manneen daldalaa baankotni banaadha. Kanaan namni nahu hin jiru. Uummanni keenyaa fi humni ittisaa qophiidha. Har'as haleelaa turani. Humnootni kunneen bakkeewwan to'atan hedduutti miidhaa guddaa namoota siviiliirra geessisaa jiru. Bakka to'atanitti namoota hedduu ni ajjeesu. እየገደለ ነው ያለው። በተለይ የሚገርመው ነገር ደግሞ እርሻ ሰብል አካባቢ ላይ Humni qilleensa waraana Itoophiyaa magaala guddoo naannoo Tigraay Maqaleetti haleela qilleensaa raawwateen namoonni ajjeefamanii 20 ol madaa'an. Eegi torbe dabree magaalattiin amma yeroo jaafaaf haleelamte. Zalaalam Taadessaa dabalataan isinitti hima. Humni qilleensarraa Itoophiyaa yeroo lammaffaaf indaastirii injineringii Masfin magaalaa Maqaleetti argamu haleele. Erga yeroo dhiyoonaas itti fufinsaan mootummaan Itoophiyaa iddoowwan shaakala loltummaa fi supha meeshaalee waraanaa TPLF jedhu irratti haleellaa qilleensarraa raawwataa jira. Haleellaa kanaan namootni ja'a ajjeefamuu himamaa jira. Qindeessaan tajaajila yeroo balaa hospitaala Haayider Abbabee Haftuu tajaajila BBC Tigiriinyaaf yaada kennaniin namoota haleellaa kanaan miidhaman 27 wal'aanaa akka jiran himan. Daa'imman dabalatee namootni ja'a haleellaa qilleensaa kanaan du'aniiru jedhan. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti ibsa baaseen miidhaa namoota nagaa irratti haleellaa kanaan qaqqabe ilaalchisee waan jedhe hin qabu. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa haleellaan xiyyaaraa Maqaleetti akka gaggeeffame himuun miseensotni maatii lamaa hunduu sababa haleellaa qilleensaa kanaan ajjeefamuu suuraa mana haleellaa kanaan miidhame waliin maxxansaniiru. Gareen ittisa humna qilleensaa keenya jeettii diinaaf deebii kennaa jiru jechuun fuula tiwiitarii isaanii irrattis baasanii turan. Haleellaa xiyyaaraa mootummaan Itoophiyaa dhiyeenya naannoo Tigraay keessatti taasisu kun torban lammaffaa isaa kan qabate yoo ta'u kan har'aa dabalatee si'a ja'a ta'uu isaati. Gama biraan FBC'n akka gabaasetti humnootni TPLF Walloo Kaabaatti qofaan manneen barnootaa 832 guutummaan guutuutti barbadeessaniiru. Barattootni 330,000 ol barnootaan ala ta'uu isaanii eera gabaasichi. Dabalataan waraanni humnoota TPLF fi humnoota mootummaa federaalaan bobbaafaman gidduutti gaggeeffamaa jiru naannoo magaalota akka Dasee fi Kombolchaatti cimee itti fufuutu himama. Dabalataan gabaasni FBC biraan akka eeretti Cifraatti haleellaa TPLF baneen lammiileen dhibbaan lakkaa'aman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aniiru. Guyyoota muraasan dura Koomishiinarii Walta'iinsa Idil Addunyaa Gamtaa Awurooppaa Yuuta Yuupirilaneen Ministeera Muummee Itaanaa fi Ministeera Dhimma Alaa Dammaqaa Makoonneen waliin kan mari'atan yoo ta'u, maricha irratti dhimmoota garaagaraa ka'uun himama. Koomishinariin tuniin haala biyyattiin keessa jirtu hubachuuf barbaaduuf garas imalu dubbii himaa Ministeera Dhimma Alaa Itoophiyaa Ambaasadar Diinaa Muftiin ibsa miidiyaaleef laateen hima. Itaanaan Ministeera Muummee maali ibse? Obbo Diinaan akkanaan hima. Yeroo ammaa kana Itoophiyaan wanti hojjetaa jirtu warra buqqa'e deebisanii dhaabuu irratti, warra rakkate gargaaruu irratti, warra mooyyuu mirga namaa sarbe isaan immoo gara seeraa galeessuu irratti waan hojjetamaa jiru adda addaan ibsaniifii jiru. Achi biras darbanii wanta balaa warri TPLF uumaa jiran keessattuu kutaa Amaaraatiif kutaa Affaar keessatti wanta isaan hojjetaa jiran tokko tokkoon ibsaniifii jiru jechuudha. So kana waan ta'eef dhaabbinni dhaabni Awurooppaa kun TPLF maqaa isii waamee balleessaa isiin hojjetaa jirtuun abaaruu qaba. Kana balleessitanii kana balleessuu hin qabdanii kana dhaabaa jechuu ni qaba. Uummata mooyyuu Amaaraa fi uummata Affaar buqqa'e gargaaruu qaba. Haala jedhuun kanarraa Itoophiyaan mufii qabdi. Maaliif Awurooppaan wanta jiru akka jirutti haasa'uu hin dandeenye. Gara mootummaa wanta hojjetu wanta gaarii ibsuu hin barbaadu, dubbachuu hin barbaadu, himuu hin barbaadu, beekuus hin barbaadu ka jedhu haalumaan ibsaniifi jiru jechuudha. Gamtaan Afrikaa fonqolcha mootummaa hordofee Suudaan sochii isaa hundi irra dho'u. Kanaaf mariin dhimma hidha guddicha Abbayyaa irraa geggeeffamu maal ta'a akka jedhuu fi Ambaasadar Diinaan akkan jedhu. ሶ ይሄ በድርድሩ ላይ ምን ኢምፓክት አለው የሚለው እኛ አደራዳሪው የአፍሪካ ህብረት ነው። Gamtaan Afrikaa Sudaaniin sochii isaarraa haqeera. Kan wal arguun mari'atu biyyoota sadanidha. Sudaan gamticharraa waan dhorkamteef dhiibbaa akkamii qaba kan jedhuuf kana booda nuyi mariif hin deemnuu hin jennu. Yoomiyyuu qophiidha. Qaamni nu mariisisu wixinee fidee dhufa. Ministeerri Haajaa Alaa Koongoo asis dhufanii Kaartumis deemuun maricha yoom jalqabna kan jedhu irratti hojjechaa turan. Amma murtii gamtichaa ni kabajna. Dhaabichi kan keenya. Hundeessituus miseensas waan taaneef murtoo dhaabichaa ni kabajna. Nu dursee murtoo gamtichaa biyyi kabaju jiraachuun qabu. Sudaan gamticha keessaa haqamteetti haa turu yoo jedhame nuyi maal goona? ድርድሩ አይሆንም ከተባለ የሚቆይ ከሆነ እኛ ምን እናደርጋለን? Ambaasaddaroonni UK, Gamtaa Awurooppaa, Jarmanii, Firaansii fi UN ministeerri muummee Suudaan kaangoorra kaafame Abdallaa Hamdook mana isaatti ilaalan. Ambaasaddaroonni kunneen Hamdook haal gaarii jiraachuu karaa Tiwiitarii erga mootummoota gamtoomanii Suudaanitti dabarsan. Haala lammiileen Itoophiyaa Suudaan magaala Kartuum jiraatan irratti imbaasii Itoophiyaa Suudaan jiru keessatti dhimma daayaaspoora irra kan hojjetan Naajib Abdallaa Umar gaafan. Zalaalam Taadessaatti dubbis. Amma yoonaatti waa tokko rakkoon tokko illee nuun qaqqabne. Uummanni lammiin Itoophiyaa biyya kana keessa jiran baay'inaan baay'ee jiru. Namoota tokkorraa hamma yoonaatti rakkoo amma poolitikaa biyya kana mudate wajjin wal qabatee wanni mudate tokko illee nuun jiru. Bareechinee hordofaa jirra, gorsaa jirra, akka manaa gadi hin baane, naannoo hiriirri bahutti akka hin argamne, akka irraa fagaatan akka gorsaa jirra. Tarii kanaan dura waldhabdee daangaa walii wal qabatee naannoowwan hiriirri jiru keessumaa waan akka nyaataa boba'aa bitachuuf rakkoon isaan mudataa akka ture yeroo tokko nutti himanii ture jiraattonni lammiilee Itoophiyaa achi jiraatan Kaartuum keessa waan akkasii tarii amma waan mudatu ni jira. Kaartuum keessatti hin argine. Uumama takka kuni warra Gadaariif jiran fa'i yeroo tokko tokko akkas jechuu dhaga'e malee anis warra Kaartuum jiru tokkollee irraa hin dhageenye. Gadaariif jechuun kutaa gara daangaatti achi dhiyaatu suni malee warri Kaartuum keessa jiraatanii bakka biraa jiraatan uumama sanuyyuu irraa quban qabanii isaa wajjin wal qabatee lammii keenya irra rakkoo tokkollee akka qabe amma naatti hin argine. Hayyee, tolee, imbaasiin keessan uummataaf ergaa akkamiin dabarsa yeroo hamtuu akkasii kana keessa? Bilbilaan dabarsina. Koree ijaaramtee jira. Silumaayyuu duraan caaseeffama caasaa qabna ganda hunda keessa. Dura bu'aa koree sanitti bilbilee koreen lammiilee naannoo sun jiratti bilbilanii akka manaa gadi hin baane, naannoo hiriirri itti bahamaa jirutti akka mul'anne waan akkasii gorsuu gorsaatuma jirra. Isumatu karuma kana malee karaan biraa intarneetii wanta cufameef guruppii intarneetii garaagaraa illee qabna. Isa amma intarneetii waan cufamee jiruuf gara siin ergaa dabarsuun hin danda'amu. Najib, haalli nageenyaa fi sochii magaalaa Kaartuum keessa jiru maal fakkaata? Ati akka jiraataa tokkoottis ta'e akka hojjetaa imbaasii Itoophiyaa achi jiru tokkotti maal taajjabdame? Haalli jiramu karaan bakka baay'eetti cufaadha. Magaalaa keessa socho'uudhaa fi karaa cufanii jiru. Uummanni gabaa lagannaa labsanii jiru. Bakka tokko tokkotti gabaa lagannaan kun bakka hojii irratti oolee jira. Bakka hojii irratti hin oolles jira. Garuu socho'uudhaaf baay'ee nama rakkisa. Ganda tokko baatee ganda tokko dhaquudhaaf baay'ee nama rakkisa. Karaa tokko tokko garuu karaa amma mootummaanis hawaasa naannootii wajjin ta'ee banee hojjechaa jirus jira. Baay'inaan gara caalu garuu karaan cufaadha. Isumayyuu guyyaa 2 3 kana keessa hiriira baay'inaan baana kaja'amu faas odeeffannoon olii gad deemu tokko tokko ni jira. Dhugaa haa ta'u, sobaa haa ta'u kanumatu jira. Garuu namni of eeggannaadhaan socho'aa jira. Karaan duwwaadha, baay'ee namni socho'uu argitu. Sochiin biizinesii Hin jiru. Manneeti nyaataa, iddooti waa bitan, waan kun ni jira? Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Baay'ee darbee darbee argita, darbee darbee argita. Mootummaan akka hojii deebitan jedhee waamicha dhiyeessee jira. Baankiillee waan tokko tokko akka banamee hojii deebi'amu mootummaan labsee jira. Mormitoonni gabaa lagannaa waan akkasii jedhanii wanni godhaa jiranii kanumaaf amma inni hojjechuu barbaadilleen waanuma tokko tokko sojaadhaaf hin banini. Garuu dhibbaa dhibbatti wanti cufamee hojiirra oolan jiru. Gabaa lagannaan kunis gara caalu garuu garri caalu hojjetamaa hin jiru. Karaa iyyuu darbee darbee nama argita malee baay'inaan nama argitu. Humni waraanaa magaala keessa bobbaafamee dhufaa ni jira? Ni jira. Humni poolisiitis, kan waraanaatis, humna RSF jedhanii, humna furgaatu humna jedhanii jiru, humna hundarraa wajjin ta'anii magaalaa keessa bakka garaagaraatti rarramadamanii bu'anii jiru. Dhaggeeffattoonni, oduu gaggabaaboo jalqabaanii misaayiliin Chaayinaan haawaatti ergitee ka Sooviyeet bara 1957 yeroo jalqabaaf orbitiitti qubachiifteen walitti dhiyaate jechuun Ameerikaan yaaddofte. Jeneraalii waraana olaanaa Ameerikaa Maak Maayiliin waraanni Chaayinaa saffisaan babal'achaa jira jechuun ibsa. Tajaajiltoonni fayyaa Keeniyaa hojii qacaramuu fi iyyata UK galchan qormaata Ingiliffaa jiguun hojii dhaban. Nasoota Keenyaa 300 keessaa 10 qofaatu qormaata Ingiliffaa darbuun hojii tajaajila fayyaa UK argatan. Biyyooti lixaa qabeen bar kolonii Afrikaa irraa hattee deebisaa jirti. Har'a pireezidantiin Firaans Imaanuweel Maakroon hojii ogummaa dinqisiisaa akka ta'etti ilaalamuu 26 kan loltoonni isaanii Beeniin irraa hattee deebisti. Akkasuma kalee Biriteen siida kormlukkuu nahaas irraa hojjetame kan dura Naayijeeriyaa irraa hattee deebifti. Ergamtoonni UN ugurii waggaa 20 mootummoota lixaa Zimbaabuwee kaan akka gaafatan. Ugurii kun biyyatti gara hojii fi fayyaa garmalee miidhuu himan keessattuu hiyyeessii guddoo rakkate. Qonnaan magaal keessaa maal fakkaatti? Waayilii keenya Abtaamuu Xibaabuu magaal Finfinnee keessatti horsiisa loon aananii fi hojii harkaa jiruu ka godhate aadde Qidist Abarraa Karrayyuu dubbis. Harmeen tuni hojiilee kan dabalatee faashin diizaayinii fi ijoollee isii kunuunsuu fi barnootaan gargaaru hojii isii guyyaa guyyaatti wal baradha. Ogummaa harkaa kan inni hojjedhu akka kophee fa'aa, kophaa dheeraa kan dubartootaa fi kan daa'immanis nan hojjedha. Akkasumas iskaarbii, koofiyyaa fa'aa, haguuggaa harkaa fa'aan hojjedha. Hojii harkaa kanan eegalee gara waggaa 4 ta'eera. Akkamiin jalqabee haati koo duraan hojii harkaa hojjetti isheerraan baradhee ani immoo guddisee tan gara kopheettan fide. Kophee sana duraanii mucaa koofan hojjedhe jechuudha. Achitti waamicha fa'aa waamicha adda addaa fa'aa innaan waamamu ogummaa harkaatiin kan hojjedhe kan ofuma koo hojjedhe akkuma kennaa isuma kennaa naa baraa deeme jechuudha. Kanumarra ka'eetu namoonni adda addaa na gaafachaa dhufanii jechuudha akka isaaniif hojjedhu. Horsiisa loonii kanan jalqabee waggaa 3 na ta'uu fi akkamittan jalqabee warra korradha. Abbaan koo amma lubbuun hin jiru nafsee isaa waaru inni baay'ee hojjetaa ture horsiisa loonii irratti jechuudha. Sarraan baree hojii. Aannan kana akkamittan dhiyeessaa asumaa fu'een naannoomatti jiraadhu dallaa'umatti ani naannoomatti jiraadhuti dhufanii fudhatu namoonni jechuudha. Sa'aawwan kanan qabu jabbileen qaba kan elmamanis jiru wal faana gara 10 ta'aniiru. Kan hin jalqabe sa'a 2 fi sa'a 3dhaani. Qonni magaalaa hin ulfaata garuu ani hin ulfaata jeen keessa koo waan hin amansiisee fi hojjechaa jira. Nyaanni isaanii hin rakkisa amma gatiinis waan baay'ee dabalee fi nyaata horii qonnaa bultoota irras nan argadha. Warshaalee daakuu fa'aa achi deemeen gaafadheen argadha. Hojii lamaan kana wal faana deemsisuu fi maalidha kutannoon barbaachisa. Lammaffaa immoo abbaan manaan koo na gargaara obboleessi koos na gargaara. Kanaaf kutannoodhaan hojjechaa jira jechuudha. Yeroo duraadhaaf jechuudha yeroo jalqabaaf na dadhabsiisaa ture garuu ittuma biraan guyyaa guyyaatti ennaatti hojjettu baraawuma deemtaa homaa sitti hin fakkaatu. Karoorri koo gara fuulduraa maayinni sa'aawwan aannanii kana babal'isuun barbaada. Ogummaa harkaa immoo mana barumsaa iddoo gahaa otoo hin argadhee barsiisuun barbaada. Maaliif kan baratanii hojiin arganne fa'aa ijoolleen jiru, haadholiin jiru, isaan fa'aa waan akkana waan barbaadanii fi galii waan barbaadaniif ani immoo leenjii isaanitti kenneen jechuudha. Akka isaanis fayyadaman hin barbaada. Dhaggeeffattooteen sagantaan har'aa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa martee martee erbeen kosii galte. Hiikan isaa isan biraatti maanii kooment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Zilaalem Taadessaa gam teknikaatiin Oskaar Bunga kan isaniif dhiyeesse an Aslii Galgalooti Agborii isaatti akkana nagawaa akee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa. Hordoftoota chaanaala Urjituu chaanaala Urjituu warri haaraa ta'an like, share, subscribe godhuudhaan hordofaa jenna. Oduu biyya keessaa fi hojii haaraa asirraa argattu isin jenna. Akkuma beekamu Abiyyi Ahmad lola naannoo Tigraay fi mootummaa Abiyyiitti eegaleen humna waraana lafarraatiin TPLF waan moo'ameef itti jibbaata humna waraana xiyyaaraatiin gaggeessaa jirudha. Torbaan tokko guutuu ga'ee jira. Abdiin egaa Maqalee dhawee galee xayyaaraan naannoo magaalaa Maqaleedha. Waraanni naannoo waraana TPLF fi EDF Maqalee keessa hin jiranii, garuu inni Maqalee manneen fi meeshaalee barbadeessaa jira.